akka Maryam kan obsituuni akka Maryam sanitti bizinesa mataa kiyyaa danda'ee hojjedha of jiraachisa yoo kajettu ta'u taate dura yaaddutu murteessa. Dura kiisa waa qabaachuutu murteessa. Sammuu keessa waa qabaachuutu murteessa. Ammallee jechuudha chilootaan keetis murteessa. Kana yoon jedhu dandeettiin kan kee sun maalidha? Yoonii fi fakkeenyaaf waggaa 2 dalagii 3 dalagii 4 dalagii 5 dalagdeemi fakkeenyaaf mallaqa waraqaa keetiin darasiifattu yoo qabaatte mallaqa yookaan bizinesa tokko ittiin sochootu yoo qabaatte dandeettii bira si barbaachisa. Mallaqa qofaa miti jechuun ilmi namaa kan ittiin sochoo dandeettii sammuu qabaachuu danda'uu qabda. Waan tokko amma fakkeenyaaf ana asirra taa'ee dawaa hojjechaa jira qoricha hojjechaa jira waan kana maaliifin itti fayyadamu? Muuxannoo kiyya fakkeenyaaf kan biyyarraa qabudha. Waan kana itti fayyadamuu qaba kanan naa waaxaadhee filadhee keessaa itti fayyadamuu jira. Isinii galee akkasuma atillee okaa dandeettii nigdii wayii waan wayii nagadu uffatuma kana nama karaa itti nagadatu beekutu jira jechuudha. Wallahi billahi amanuu baadhaa ani ila kun uffata biraa qabu. Shiita ijoolleen madam qimamochaani warra jechuudha. Waan irraa xalabatee barbaadu shaampoo waan garagaraa zayita kana waan kana keessa noo kaayinaan jedhe yaadadheetu uffata kana nagarsiisu. Muuxannoo kiyya maalirra hidhate gizima dhufee liibii seenu waa'ee dawaa kana haasaa jechuudha. Uffatuma kana gurguruu nama chilootaa qabu jira. Nama uffatuma kana gurguruu hin beeknetu jira. Isinii galee dandeettii akkasii hin qabnetu jira. Nama fakkeenyaaf maaliif mee afaanin nan qabin siif hin xumura. Kanaafiyyuu jechuudha. Mallaqa qofa osoo hin taane wanti dandeettiitti qabdu murteessaadha gadi baatee biyya namaa keessatti uf dandeettee jiraachuuf. Sii galee hin dhufta biyya waggaa 2 teette waraqaa dalasiifadhee ala bahaa qofarra yaadu hin qabdu abadan. Ala yoo bahe maal hojjedha? Dandeettii maalii qaba? Aniin tun fakkeenyaaf hoon taa'ee uffata tokko hin nagada jedhe uffata sana akkamitti akka naa waaxa'u beekaa. Isuma sana yoo jabaadhe hojjechuu danda'a. Aniin tun akkamii jette of laaluun dirqamaa jechuudha. Har'uma hin dhuftaa yookaan madaamin sikkaatii bakka yaalloon haati tantee tagasideesse hundi kan kee haadha jalatti guddatte haadha qabda. Haati tantee osoo sin qixaaxin osoo sin arrabsin osoo waan ati dalayde kana kun sirrii miti siin hin jedhan guddiftee sin ga'en. Ani harmeen tiyya fakkeenyaaf har'a uf danda'ee bakka kana jira. Asitti wanni sun sirrii miti yoo isin naan jette qasaman billaahi hin godhu. Harmeen tiyya natti bilbilte wanni sun sirrii miti naan jennaan an sirrii miti ittiin beeka. Bas sirrii miti ittiin beeka waan san. Sii galee kanaafu haati tantee si qixaaxxee si guddisti. Haati tantee osoo sin arrabsin osoo yoo ati laga buutee turte maaliif turte jettee ol fuutee gad sin deebisin manaafa si ariitee laal si hiitee si garaftee fa'a si guddisti jechuudha. Har'a ammoo eega xiyyaara yaabbattee dhuftee mana san namaa seente akkamitti haati ormaa akkamitti sin arrabsin haati ormaa akkamitti sin qixaannettee yaaddaati. Haati teetuu si qixaaxxiimi saniifuu jechuudha. Waan laal irra guddaa yeroo aramni sin ergattu ishii baay'isa tole. Fuula ufuma guduunfiteen dhaabatin tole ishinan hojjedha. Homan dandeenye kan haga dandeettu irraa hojjedhu haga dadhabde ammoo si gaafatteemi waan kana hin geessinoo siin jettu madaam waan kana hojjedhe sa'aatiin naanqate. Sabaayin ittiin wallaahi billaahi arabni gowwaadha si dhiifti. Yoo ati isiin kana hin beektan araba walumaan beeyna. Akka waan atiin tun nama 9 taate waa 99 kana hojjedhu siin jetti fakkeenyaaf tammaa hojii qabdu jechuu waa 99 hojjedhu siin jette si biraa baati kama atiin dandeenye kan ati ishima jedhin sa'aatiin isiin galtutti waan jajjabaa isii barbaachisu keessa hojjedhu waa isii ijji isii irra dhaabbatu laal mala jechuu mala deema namni mala bula sii gade waa ijji isii keessaa laaltu waa 99 isiin dhaamte san keessa waa 5 waan ijji isii irra dhaabbattu keessaa dalagii kaammaaf isiinuu deebitee sin gaafatu qubaan qabdu. Kaammaaf hin dalagii yoo isin siin jette yeroo naanqate hin beekti beekaa 99 sitti dhaamti malee sii galee akkasiin malaan
laal madaan nyaata kan kee nyaata bishaan kan kee dhugaa hirriba kan kee kalkanii rafaa okay uf eeggachaa osoo hin cabsin osoo hin miinin suuta malaan akkasitti dalagattee mallaqa kan kee kayoo asii madaamin inshallah 200,000 sikkannite akka waan sitti laal achii shayxaanni wayii Itoophiyaa irraa si gadhiisanii 500,000 akka fudhatte nasi huugootee Itoophiyaa buuftu san dhaabiiti waan huugootu huugadhi mallaqa tante irraa kuufadhu taafte irraa kuufadhuuti eegasii waan kuufatte saniin akka Maryam kana ta'uu yaali akka nama biraa ta'uu yaali amma ijoolleen keenya baay'een bizinesii godhatan akkas ta'uu yaali malee zim jettee madaamiin natti wacci madaamiin akkana nagooti madaamiin asiin buute achiin buute jettee kaayyoo kan kee ofitti cabsiteeti laal jireenya keellee booresitee sammuun kan keessi wallaahi billaahi mana ijaaza halkan takka ani Maryam mana ijaaza guyyaa shambuluu irra mana madaamii deeme nyaata hisaaban qabne nyaadhee mana hisaaban qabne bulee ብር 500 መዳሚ ራፍዳደ የተሻለ ስራ እየፈለኩ ብር 500 ተቀብዬ ማስራት ይሻለኛል ሲገለ ኢሲዲ ገላምቴ ይጆላ ከሲ ሰሙት አይደላይሲስ ዮማን ኢጃዛ ዱፍት ኦሶአቲ ብሪ መረጥ ኦሶአቲ ሁጂ መረጥ ጢን ሰሙን ከሲሚ ደሜ ላል ኢማ ያዶይታ ኢማ ሂራርታ ወኒ ሁንዲ ሲቲ ሂንቶሉ ሲገለ ሳን ኢራ adabadhu taxalaba jirtu fiidatu maxalaba bahu fe maratin obs sabariiti waa irra dhaabbadhu waa kiisii kan kee keessa kaaya yoo dalayda waa kuufadha waa qusadha waan baay'ee wanni nama mudatu biyya namaa keessatti osoo ati hin beekin osoo ati isii biraa bahaaf ati itti yaaddu jechuu isiin tikkeetti sirraa murtee boolee si buuftu ufii qarshii takkan qabdu boorsaa kee keessa finfinne gabbuutee kee kamaaliin bitatta haga warri kan keessi dhufu bishaan maaliin bitatta waa kaaya boorsaa kan kee keessa waan baay'ee wanni nama mudatu osoo siin fuutee osoo ati yaadin biiroon si dhoofti biiroon safaadhaan hin jiru daabboo takkatti isii kenna shaayii waliin yoo coggaarraan kan kee waan saniin tasmaammaan yoo qarshii qabaatte qarshii kan keetiin bittee fayyadamta sababni illee maali yoo nyaatte keessa vaayitaaminni dhufa aariin akkas nyaanni hin jiru kana keessatti jechuudha bakka hiraarta hiddi narbii kan keetii seeraan socho'uutti hin jiru siigalee kanaaf ijoolleen teeni shamarranii jechuudha waan akkanaa kana sirritti of eeggachuun barbaachisaadha biyya namaa keessatti obsuun barbaachisaadha obsarraa kan hafe ammoo qaama kan kee eeguun barbaachisaadha mallaqa kan kee kuufachuun barbaachisaadha mee faaxeen jechuu 500,000 600,000 osoo dalaydu baatii tana fudhattee biyya ergitee gidduma kana keessa wanta wayii yoo hajamtu qarshii 50 dhabdee rakkattu hin jirtu dhuguma baasi hin jirtu Mayri kala zamani siti assalamu alaikum